Akka mul'atan Oromoo fayyaa nagaa nagayni isin badhaadha bakka jirtan cufatti nagayni Rabbi isin biraa jiraatu irra waa lamarraa hin xiqqoo dubbadha tokko waa'ee warroonni ollaa kun jechoota isaan Oromoo irra daddarbachaa jiranii fi waa'ee dirree dhaatirraan dubbadha. Wanni lameen kun hedduu barbaachisaadha. Warri ollaa keenya lameen kun ollaan lama qubannu killilishaanii fi warri isaa kun maaliif Oromootti akkanatti afaan daddabruun barbaachise. Dilli tuffii kun eessaa dhufe, dilli arrabaa kun eessaa dhufe hajuu. Kaan waan dirree dhawaatirratti Oromoo irra godhaa jiran numa dubbanna hin usnu maaliif dhugaan guyyaa tokko bakka ni gaya Oromoon ganna 27 kawayyaanidhaan yookaan EPRDF wayyaanee qofaa miti OPDO irraa kanas qabatee ganna 27 rakkoo fi gadadoo inni keessa ture ni beeyna. Akkamitti ka dhumarratti maal akka ta'es ni beeyna jechuudha. Kana maal je'eseetan Rabbi rahmataa godhuu fi Gaaddisa Abdullaahi yaa ayyaa fi ragaa fayyaroo dadaa nabiira guutan arramoo hamtuu mudannan if biraa dhabee tokkollee achi buute firootan koo hiriyootan koo kan dhugaan na jaalatan maaliifin jecha kana je'e kaleessa gaafa akka namaa jirru waliif dirmanne wal bira dhaabbanne arra garuu namu hoggaa quchumaasaa guuttate namu hoggaa fedhiisaa arkate ummata Oromoo kalafti irra diigamaa jirtu dirree dhawaatti kamanneen irra diigaa jiran odoo laalluu tiraaktara jala kaayanii ummata boochisaa jiran kana namni dubbachuuf jiru hin jiru jechuudha. Unfortunate ummata Oromoota san namni isa madaalu isa bakka hin buune ani faarfattee bultuu miti ani garaa guuttattee bultuu miti an nama fedhii Oromoo xiqqoo takka dabarsee kan nu miti nama mirga isaatii fi dirqama isaatiis beekuudha jechuudha. Okay? Biyya ummanni tokko keessatti ummanni an lafa tanattiin dhaladhe jedhu manni isaa tiraaktaraan diigamee warri abbootiin aangoo itti bulchaa kantiibaarraa haga dabballee yookaan kaadiree gadiitti lafa ummataa hoggaa cicciratu isin dhugatti bulchitoota moo ajjeeftoota moo godaansiftoota. Lafa hirannaa naannawa kanaa keessatti haga warra ajajoota poolisaatii keessa jira. Haga federaalarraati keessa jira. Haga faarfattee bultoota ala kanaa jireenya isaanii jiraachuu dadhabee biyyatti miidiyaa banatee nama arrabsee mootummaa kan illaa wanni nama arrabsitaniif akka namni bukoota isan gadi hin baafneefi wanni mootummaa faarsitaniif lafa ummataa hatuudha seentanii jechuudha. Okay. Akkamitti mooraala qabaatta ummata Oromoo hiyyeessa Oromoo mana xiqqaa bara meeqa jaarratee wali fiffidee waan xiqqoo qabu waan guddoo qabu waan gurguratee wali fidee ummata kanarraa hoggaa lafa diiddee nama hirtu ati nama ifiin jetta moo bineensa ifiin jetta. Biyyoota qarooman kana keessatti warroottan kun warri maqaan liistiin beekame jiru lafa ummataa saame kun hagam takka akka murtiin itti murtooftu hooma nama ajaa'ibsiisu. An kaniin ja'u Dammalash Gabra Isgaber mo Gabrienyo ittigafatama federaala polisi federaala obelay so lafa tuulama gurgurattee fixeeti lafa afran qallo dirree dhawa gaddeebite maaliqaaniin hin jiru ati ajaja polisi federaalaati garuu gaddeebite lafa hiyyeessaa dirree dhawa keessatti lafa hiyyeessaa haga san fudhattee hoggaa and I don't know ummanni Oromoo carrumaa fi hiruma dhabee bulchitoota irratti hiruma ummanni Oromoodha abaluun na bulcha jedhu bulchaa gaarii tokko dhabuunsaa waan garaa nama nyaatu jechuudha. Kantiibaan magaalaa Kajaadhaan magariigaa hoggaa kantiibaan maqaa dhaawamu nuti dalagaa jira afaarsee bulaan kun haruuza saanaa tokkoo fi biddeena kutaa tokkoon afaan qaban kun obboleessoo nuti warri dubbatu
biyya san keessa dhufe warra miliyoonan invest godhuu danda'u miliyoonan invest godhuu dandeenya jechuudha. Garuu biyya corruptioniin fi hanni jirutti sumuun teenya ba'uu hin qabdu enneeti malee biyya cubbuun jirtutti biyya nafaarsitan malee waa godhachuu hin dandeessan jedhutti horii keenya investing goonuu enneet tattaa'u jirraa jechuudha. Mana hiyyeessaa diigamee naa kan namuurra lubbuun tiyya dabruudhaan irra filadhaa jechuudha. Okay? Kana jechuun rakkataa keenya ka isin dachi irra diidanii gaxariitan gargaaruutti hin jirru jechuudha miti. Ka isin dangaalee darra buqqaaftanii biyyoota keessa facaaftan quba hin qabnu jechuudha miti. Okay? Galaanni TPLF fuudhe isin fuudhaan isin hin jechuu jira. Moraal jara keenya bar namooma waan jedhanii jira. Namoomaa fi an nama Oromoo dhiisaati dhiiga kiyya namni biraatu hoggaa waa ta'u na dhagama keessa kiyyaan na gubata maaliif ilma namaa waan ta'eef jechuudha. Nama waan ta'eef namooma waaniin qabuuf maaliif namni kudha kana godha taaji'etiin gaddiga keessa kiyyaan na dhagama. Garuu bulchitoota dirree dhawaatanii gubbaa haga gadiitti lafa ummataa saamtanii ummata manarra diidanii warra achi keessa majority godhuu barbaadaniif lafa ummataa kana ummata Oromoo dhiiga boochisaa jirtanii jechuudha. Isin Oromoon aladdu'u Oromoon fannifamu dhimman qabda maaliif warra biraati hojii Oromoo ajjeesaa waan jirtaniif. Okay. Biyya san keessa silaa dhugaan jiraate hayni jiraate manguddoo Oromoo ganna 25 itti faraddanii tahumaan godhin dhalattoota naannawa sanii Adam Allaale Soomaaltichi halkanii guyyaa Oromoo arrabsu fair and freely biyya san keessa deemu jechuudha. Maaliif isin warra corruptionaan guutame gubboodhaan guutame Polis itti gaafatamaan polisa keessanii kantiibaan keessan itti gaafatamaan biltsiginnaa itti aanaan kantiibaa keessanii warra corruptionaa fi gubboodhaan guutamee jechuudha. Miti jaagabbaati.